Kun qophii iyyaafannoo Aartii Oromotif Uummata Oromo. Hayyee uummata keenya, uummata Oromoo, yooyya akkam nagaa jirtu? Nageenni keessan badhaadha. Fulaa jirtan cufattu baga nuuf jiraattan baga olumaan jiraanne. Weellistuu Ashaa Birree jedhama. Weellistuu Faaxee Anniyyaa, artist Eliyas waliin taane sagantaa haaraa waan haaraa hin qabanne dhufaa jirra. Sagantaa marii bal'aan irra godhamu qophii iyyaafannoo Aartii Oromoo fi Uummata Oromoo jechuudha. Sagantaa bareedaa isin bohaaru. Qabannee waan haaraa isin dhufaa jirra. Aartii Oromotichi uummanni Oromoo hagam qabani achirratti marii bal'aa waliin goona. Haga torbaan dhufu, Jum'aa dhufu irraa eegala jechuudha. Firaayidee dhufu irraa jalqabee haga torbaan itti dhufa jechuudha. Obsaan eegadha galatooma. Ayyeegaa daawwattoota keenya qophiin keenya kanarraa qophii cimaa, qophii ergaa gaarii qabu, qophii wal jabeeffachuu fi wal hammachuu fi wal gartee tumsachuu fi wal tindisu waa hedduu irratti maqaaf gaa iyyaafannoo fakkaata malee walii tumsuu irratti artistoota keenya kan dhokatan godaa as baasuu irratti hayyoota keenya kan dhokatan godaa as baastee hamilee isaanii ijaaruu irratti akkasuma qabsaa'ota keenya gameeyyii sabni kun qabu hunda hirmaachisuudhaan iyyaafachuudhaan seenaa irraa qorachuudhaan seenaa irraa barachuudhaan waa hedduu irratti hojjannaa nu hordofaa mee jummata dhufu torbaan torbaanitti gaa sagantaan keenya itti buufa jennee erga beeksifne jummata dhufu uummata Oromoo akkamiin nu simattan nu himattammoo nu simattan kanaaf nu hordofaan afeerraa keenya dhaamsa lammummaa kan dhalootummaa kan lafee kan hiddaa foonii kan dhiigaati nu faana turaan. Anis maqaan kiyya Eliyas Abubakar jedhama. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkuma aartistoonni keenya gaa aartisti Faaxee Anniyyaa fi aartisti Ashaa Birreen isiniif ibsuu yaalasanitti chaayinaallii irratti qophiin kun isiniif darbu egaa aarti Faaxee Anniyyaa akkasuma immoo YouTube Ashaa Birree akkasuma immoo YouTube Ilaal TV jechuudha. Sadiin irratti iyyuu hordofuu dandeettanii YouTube gaa sadiin iyyuu sabskiraayibar godhuudhaan nu jajjabeessuu qabdanii egaa sadiin sabskiraayibar godhuudhaan akka nu hordoftan asumaan abdii guddaa qabna. Qophiin kun gaa akkaataan inni itti darbu torbaan keessaa jimaata galgala jechuudha kan qophiin kun gadhiifamu. Har'a jimaata galgala yeroo Ashaa Birree irratti gadhiifame torbaan jimaata akkasii immoo aartii Faaxee Anniyyaa irratti gadhiifama. Torbaan akkasii immoo YouTube Ilaal TV irratti gadhiifama. Wal duraa duubaanii torbaan torbaaniin YouTube chaayinaal jijjiirrataa isinii dhufaa jechuudha. YouTube sadiin iyyuu sabskiraayibar godhachuudhaanii qophii kana akka hordoftan asumaan kabajaan isin beeksisna. Daawwattootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo galatooma. Qophiin keenya torbaan torbaanitti yeroo hunda jimaata galgala firaayidee galgala isiniif lallakifama jechuudha.